بالله كم تستطيب القروح ويبرأ جروح الكسير الجاري. بالله كم kenya guddaati somana kenya salata kenya skairi kesatte ojenna hundaawun uraha kebelu nuraha jallatu warra guyaqi amara bibra milkahu galata guddar kate rabbino hatasisu inshaallah saganta kenya wole dabbataatin kuno wole debine jirra wonni raha sawu jirru amadura hulagale la ilaha illallah ati hulagale la ilaha illallah irra torba dubbanne jirra torba faat umurarra jirra osoa sawa jirru yero afgartani somana furre addadabanne ammas inshaallah wolitti debine jirra wolinu turra wolinu ittifufna akkuma qama woji jirru ila tumura saganta kenya kana qalbi danis nuwji turadan isinidan madda obuleyen islama amantin islama wahidun midai famte jirti wahiduni midai fame haqa hunda guuttachuudhaani miidhaifame addunyaattis akkana gaataate rabbi wajji jiraattu uumaasaati wajji jiraattu boris fuula rabbii duratti akkana gaataate rabbi wajji nagaan jiraattu kanaan miidhaifamee jira amantiin islaamaa kanaaf egaa laa ilaaha illallaahan haqa rabbii guddatee ol ta'eeti subhaanahu wataaalaa hulaagaasaa hunda u guuttachuun nama hulaagaa kana hundaa u guuttateetu rabbi wajjin nageenya argata addunyaa fi aakhiraatti egaa kalimaa laa ilaaha illallaah jaallachuu dubbachaa jirra hedduun namaa yeroo kana keessatti rabbi ni jaallanna ergamaa isaa ni jaallanna kitaaba qur'aana ni jaallanna diina islaamiinis ni jaallanna ja'anii himatan jaalala isaan himatan kana hulaagaa qaba irraa fayyaa ta'uuf akkasuma gartanii arkaana qaba irraa fayyaa ta'uuf waan ittiin madaalamee ilaalamu qaba irraa fayyaa ta'uudhaaf kana irraa haasawaa jirra wanni jaalaltii gabrichi gartanii jaalala rabbii isaa himatuun irraa dhugaa ta'u waa sadii jennee dubbachaa jirra kan irraa booda jaalaltii gabrichi rabbii isaa jaallatu dhugaa ta'uun muwaalaatu mawaalallaaha warasuulahu walmu'miniin yoo ati dhugaan ka rabbii jaallattu taate gabricha rabbii jaallatu yoo taate rabbii guddatee ol ta'e subhaanahu wataaalaa aanteeffachuudha jaalachuudha itti dhiyaachuudha ajaja isaa hundaa'u godhuudhaan akkasumas ergamaa isaa nabiyyallaa muhammad alayhi salaatu wassalaam aanteeffatuudha jaallachuudhaan itti dhiyaachuudha akkasuma ammaas mu'mintoota rabbi amananii rabbi tokkichoomsan karaa ergamaa nabiyyallaa muhammad alayhi salaatu wassalaam kan jiran karaa isaanii sana warra jiran mu'mintoota akkasiisan aanteeffachuu jaallachuudhatu jaalala kee kaati rabbi jaallattu sirraa dhugaa godhaa jechuudha duuba akkasuma ammaas wamu'aadaatu man aadallaaha warasuulahu walmu'miniin nama rabbi xilaatoonfate nama rabbi na aboonfate nama ergamaasaa na aboonfate akkasumas nama mu'mintoota na aboonfate atis na aboonfatuudha na abatti beekuudha isa sana xilaatoonfachuudha maaf rabbi xilaatoonfata maaf ergamaasaa xilaatoonfata maaf mu'mintoota warra isatti amane xilaatoonfata kana waan ta'eef atilleen xilaatoonfachuudhatu jaalala kee ka rabbi jaallattu dhugaasii taasisa alaamaan rabbi jaallachuu keetii kanaan beekama jaan duuba fa innahu laa walaa'a illaa lillaah rabbi malee walaayitii rabbuma qofa kan aanteeffattu kan jaallattu jaalalaan gama isaa kan dhiyaattu akkasuma qaalii isaa godhuunis gama isaatti kan dhiyaattu rabbii tokkicha waan jaallattu hundaa rabbiif jechaa jaallachuu qabda duuba akkasuma ammas walaa walaa'a illaa bilbara'aati min kulli maabuudin siwallaah waan rabbii malee gabbaramu hundarraa qulqullooftee akkasuma gartanii warra rabbiin na abeeffatu warra ergaasaa na abeeffatu aduu woonfatu warra mu'mintoota aduu woonfatu
atillen irra qulqulloyte gabbara isani rais jalala isani rais isani tiyacho rais yo irra qulqulloyte male ati mu'mina rabbi gabricha rabbi nama rabbi jallatu nama kalima la ilaha illallah jallatu wan kalima la ilaha illallah irraqachechite nama jallatu hintatu duba buliyen islamam yaqulu subhanahu wa ta'ala arabbin kenya guddan akineju qur'ana sabareeda kayset hadura bodan batille tedufu hindendenye kayset qad kanat lakum uswatun hasana fi ibrahim walladhina ma'ahu اذ قالوا لقومهم انا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوه والبغضاء ابدا حتى تؤمنوا بالله وحده الله سبحانه وتعالى اكنن وجاجج قال لقد كانت لكم اسوه حسنه وتي اسن امه نبي الله محمد hordoftoota nabiyyallaa muhammadiif warra qur'aanni irrabbu ee khanaaf hidhannoon gaariin dhugaatti isiniif taatee jirtii nuunja allah subhaanahu wa ta'aalaa eenyuun keessatti namni irratti laallattan namni itti hidhattan namni fakkeenya godhattan fakkeenyi gaariin hidhannoon gaariin isiniif ta'ee jira eenyuun keessatti nabiyyallaa ibraahimii fi warra isaa wajji rabbitti amanee ergamummaa isaattis amanee isa jala deemu keessatti dhugaan isiniif taatee jirtija allah subhaanahu wa ta'aalaa yeroo kam jennaan idh qaaluu liqawmihim yeroodha ummanni isaanii yeroodha isaan ummata isaaniitiin jaan nabiyyallaa ibraahimii fi warri gartanii nabiyyallaa ibraahimii wajji rabbitti amane nabiyyallaa ibraahimittis kan amane karaa nabiyyallaa ibraahimis kan jiru yoggaadha isaan jaan ummata isaaniitiin innaa bura'aa'u minkum diddaniimii waan yaammattan dhiisu diddaniimii waan gabbartan rabbii gaditti dhiisu diddaniimii waan rabbi cinaa qabdan dhiisu nuti innaa bura'aa'u minkum diddangaa nuti isinirraa qulqullaahoodha isinirraa qulqulloynee jirra keeysaa gubbaanu wamimmaa taabuduuna min duunillaah waan isin rabbii gadi geebartanii gabbartan waan isin rabbii gaditti irra hirkattan waan isin rabbii gadi yaammattan tana hundarraahuu nuti qulqulloynee jirraa jaan isinirraas qulqulloyne waan isin rabbii gadi yaammattanii gabbartan irraas qulqulloyne kafarnaa bikum nuti isin dinne wabadaa beynanaa wabaynakum ulcadaawaa idduu keenyaa fi idduu keessanittis na abummaan xilaatummaan waljibbaan mul'atee jiraa jaan nabiyyallaa ibraahimii fi akkasuma warri nabiyyallaa ibraahimii wajji jiru kan rabbitti amane ergamummaa nabiyyallaa muhammadis kan itti amanee nabiyyallaa ibraahim hordofuu jiru sun ergamummaa nabiyyallaa ibraahimitti kan amane nabiyyallaa ibraahim kan hordofuu jiru akkana jaan nabiyyallaa ibraahimii wajji jechu حتى تؤمنوا بالله وحده هنگ ربي توكچا امنتني وان سچنا قبدن هندا حمد يفتني نوتي سين الرئيس خاني جرا وان سين گبرتن هند الرئيس خاني جرا نوتي في سين ادو غرا غرو ما گودا جرا نوتي ورا خرا خرا دا ورا مل مل دا وللا قني وججراچون جالالا وججراچون ابدن ما هين جريجا nabiyyallaa ibraahimii fi akkasuma ummanni isaa warri isaa wajji rabbi guddaatti amanan haadhaa huwa albaraa walwalaa kun rabbii tokkichaa aanteffataniiti rabbii tokkichaa qabataniiti jaalalaan itti dhiyaatanii qaalii isaa godhuun itti dhiyaatanii akkasumas waan rabbii gadii jira hundaahu irraa qulqullaawan warra waan rabbii gadii yaammatu hundaahu irraa qulqullaawan zaahiratti dirree bahanii jaan jechuun allah subhaanahu wa ta'aalaa fakkii godhadha ummata kanarratti laalladha hidhannoo ummata kana godhadha karaa isaanii gartanii isinis jiraadha toohinni gaafa sana isaan qabatan isa har'aan tana isin bira jiru isa har'aan tana isin himamaa jiru kana gaafa sana isaanilleen karaa rabbii tokkichaa qabatanii karaa shirkii hundaa'u irraa qulqullaawane
isinillen kara rabbi tokicha qabattani wan bira hunde irra qulqullahu qabdani kanju allah subhanahu wa ta'ala nufasa wajechu akka kana tanan warra kana tihidannan kara kana jirannan kara nabiyyallah muhammad alayhi salatu wassalam jirannan jalalchinu ti rabbi jalannu uban urwataha ulagan sanurra gutametaha arkan nisanuf jiratataha خناف أبوليين إسلاما عربي جالتشو رانا الدنيا في آكراو ورملكا وراتانا يتشو قم براتين آية براكي ستة أماس عربي قدانا كنجو لا تجدو قوما يؤمنون بالله واليوم الآكر يوادون من حد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان الله سبحانه وتعالى أكنجا أتن أغرت يا نبي الله محمد أمت أغرتني ربي توكيشات أمانني أمت أكسما قويا إرابودات اللي أمانا أتن أغرت يا نبي الله محمد إيجا الله سبحانه وتعالى مالكن تهن يوادون من حاد الله نما ربي تلاتا قدت خجال اللو قدتا نما إرقاسا تلاتا قدت خجال اللو قدتا خجال لان اتلياتا هنا غرتويا الله سبحانه وتعالى ولو كانوا آباءهم ورى ربي تلاتا قدت ورى إرقاسا تلاتا قدت ورى ربي نابا قدت إرقاسا نابا قدت سن ادوما أباساني تهاني إلي أدوما أكسما إلمان ساني كديرات ألا تهاني إلي أكسما أماس أبوليين ساني كغراتو كوكيسا وجد ألتان أدوما تهاني إلي أرهيما ساني أدوما تهاني إلي هن أغر تويا الله سبحانه وتعالى أكنا جاججو أبوليين إسلاما واتكشو أفرافو النيتي آياتكنا ميبكا أرغون سرعملو arga zaira fi kaysa kan qawdu nabiyyallah muhammad boda ille jiratte khanjira kanjettu ummata rabbi fi irga satitti amane guya irra boda tittille kanai amane khan wara rabbi tilata godate rabbina aba godate jalallo ka godatan hin agartu ana anti ka godatan hin agartu jallachun kaysa sanitin kaitti diyatan hin agartu أدوما أبباساني تهيلي حالا فببا إسان ندلن أكسوما أماس إلما إلمو إسان ندلن أدوما تهاني اللي أكسوما أماس أبولي ينغراتو كوكيسا وجد ألتان أسوما تهاني اللي أكسوما فرا آنا هدد إيغا ولد إياتان أدوما تهاني اللي هنا غرتو جا الله سبحانه وتعالى ورقون حالا فببا تهانانيس أبوليسا أبوليتي تهانانيس إلما إلمو تانانيس عربي تلاتا قرنان عربي اللولان خرا ربي تلاتا قرنان إرقاسا تلاتا قرنان إراخاني دوبا الله سبحانه وتعالى قسمان هندليدو واقبيني هندليدو آنقمان هندليدو قافسان خرا ربي الراخاني ربي الراخان أمتسان آن تفنان ومن ربي تأمني قويا الرابودات تأمني ورخان الراق القل لجاء الله سبحانه وتعالى أولئك كتب في قلوبهم الإيمان ورى كسيسا ورى أمت أكسي أمت ربنا أبفتو إرقاسانا أبفتو خرا ربي جبو خرا إرقا جبو توحيد جبو إسلامنا جبو خنا ورى قرتني جال اللوهن قرأتين ورئ الراخان سن الله سبحانه وتعالى كتب في قلوبهم الإيمان قلبي ساني كيست إيمانا غجبي سجرا قلبي ساني كيست إيمانا غرقاسي سجرا قلبي ساني كيست إيمانا سبتشي سجرا الله سبحانه وتعالى كنجا وبلين كي يا إسلاما أنا في سنس ور ربين إيمانا قلبي ساني سبتشي سي إيمانا قلبي ساني جبي سي قرآن عن قلبي ساني ربي جبيسي ورسان الرا ربي انو هتاسيسو الله سبحانه وتعالى اكنا جي امتا سنا فالسا امتا سنيتو جمع ربي تي جمع سا ربي انو هاقود حقا سا ربي انو هاقود ورع الرس ربي توكيشاك ابو بوريفيس ور ربي توكيشا عبدتو
warra hojii gaarii hojjete boriifis hojii gaarii kana harabbi bira ol kaayatu ittiin faayidaawa je'eeti galata hojii gaarii hojjetu rabbi irratti hisaabbatu rabbi nu hataasisu obboleeyyan islaamaa. Gama biraatiin ammaas waa'ee rabbi aanteeffachuu rabbi jaalalloo godhachuu ergaa isaa jaalalloo godhachuu akkasuma mu'mintoota warra rabbi qabate ifi as butanii aanteeffachuu qabeenyaaf osoo hin taane aangoof osoo hin taane akkasumas arahimummaaf osoo hin taane gosummaaf osoo hin taane rabbiif jechaa ofi as aansuun maxxanfachuun wajji jiraachuun walitti dhiyaachuun alaama jaalala rabbiiti jaa Allah subhanahu wa ta'ala kana irraa haasawaa jirra. Kana irraa ammaas rabbi subhanahu wa ta'ala ayata biraa keessatti yeroo dubbatu yeroo idaanee waliif bayyansinu waliif ibsinu waliif addeessinu Allah subhanahu wa ta'ala kana jaa yaa ayyuhal ladhiina aamanu laa tattakhidul yahuud wannasaara awliyaa ba'duhum awliyaa'u ba'd yaa warra keessaa fi gubbaan natti amantan. Yaa warra keessaan natti amantan gubbaan islaaminaa hojjettan hojii islaaminaa mul'ifattan imaamata haayattan mudawwara haayattan akkasuma hijaaba uffattan bakka islaamaa kan jiraattan eenyuti islaama jechuun alaamaa islaaminaa kan qabattanii irra jirtan keessaan tokkichummaa kiyya dhugoomsitanii gubbaanis kan haalli keessan akkanaa akkasi jirtan laa tattakhidul yahuuda wannasaaraa. Ummata Yahudaa ja'amuu fi Nasaaraa ja'amu hin godhatinaa. Awliyaa'a aanaa aantii hin godhatinaa. Jaalalaanis itti hin dhiyaatinaa. Waliyyii keessan hin godhatinaa. Aanaa aantii keessan hin godhatinaadha. Allah subhaanahu wa ta'ala isinii fi isaan milla millaadha. Isinii fi isaan karaa karaadha. Hattaan haadhaaf abbaallee maan taane akkuma ayata reefuu keessa dubbannu. Ilmaan illee maan taane obboleeyyan illee maan taane rahima illee maan taane Allah subhaanahu wa ta'ala yoo haadhaaf abbummaa taates bakka haadhaaf abbummaa qooda yookaan haqa isaan sirraa qaban malee jaalala keessaan qalbiin jaallattee aanaa aantii godhattee aanteeffattoo hin qabdu akkana nuun jaa Allah subhaanahu wa ta'ala ba'duhum awliyaa'u ba'd garii isaaniitiitu aanaa gariiti. Isaan wal maxxanfatanii keessaa wal jaallatanii waliin dhiyeeffatan malee firraa isin achi qabanii isin illeen aanaa aantii hin godhatinaadhaa. Allah subhaanahu wa ta'ala kana nuun jaa waman yatawallahum fa innahu minhum namni isin irraa ummata sana keessaan aanaa aantii godhatee maxxanfatee jaalalaan ifitti as dhiyeeffatee ifiifis isaanitti achi dhiyaate. Ummatuma sun irraa hiya Allah subhaanahu wa ta'ala inni sunis maqumaaf islaaminaa himata malee maqumaaf laa ilaaha illallah ja'a malee maqumaaf akka islaamaatti uffatee oolee bulee jiraata malee ummata Yahudaa Nasaaraa sun irraa hiya Allah subhaanahu wa ta'ala kana ja'a waan hanbifne rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbiin keenya guddaan nu haa jabeessu warra rabbi aanteeffate waan biraa hundarraa qulqullaahu. Rabbiin haa taasisu subhaanahu wa ta'ala. Akkasuma ammas ayata biraa keessatti idaanee yeroo waliif ibsinu yaquulu subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuhal ladhiina aamanuu laa tattakhizuu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istahabbul kufra alal iimaan. Allah subhaanahu wa ta'ala akkana jaa ammas yaa warra keessaa gubbaan toltan yaa warra keessaa natti amantan iimaanaan keessoon keessan tole natti amanuun guyyaa irraa boodaatti amanuun ergooleetti amanuun kitaabbanitti amanuun qadiratti amanuun keessoon keessan iimaanaan kan tole gubbaan immoo hojii islaaminaa kan qabdan laa tattakhizuu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a abbootii keessanii fi obboleeyyan keessan aanaa aantii hin godhatina in istahabbul kufra alal iimaan yoonii fi karaa yahudummaa karaa nasaarummaa karaa kufrummaa karaa iimaanaa irra caalchifatanii karaa san yoo qabatanii karaa san yoo isin irraa karaa san bahan isin aanaa aantii hin godhatina isinis irraa ka'aa karaan keessan karaa biraati rabbii tokkichaa aanaa aantii godhadha rabbii tokkichaa qabadha. Allah subhaanahu wa ta'ala waman yatawallahum minhum namni isin irraa tahee ummata karaa yahudummaa karaa nasaarummaa
karaa kufrummaa qabatee jiru aanteeffate isinirraa fa'ulaa'ika humul zaalimuun warri sun warra lubbuu ofii miidhee jaa Allah subhanahu wa ta'ala warra haqa laa ilaaha illallaa hin guuttatin warra rabbii guddaa hin aanteeffatin warra ergaasa hin aanteeffatin warra mu'mintoota qulqullii hin aanteeffatin warra waan biraa hunda irraa hin qulqullaawin waan rabbi faalleessa kofrummaa irraa shirkii irraa waan rabbi cinaa gabbaran hunda irraa warra hin qulqullaawin ija Allah subhanahu wa ta'ala warri sun warra rubbuu ofii miidhee ja Allah subhanahu wa ta'ala homaa takkaillee na biraa hin qaban qooda takkaillee na biraa hin qaban ija Allah subhanahu wa ta'ala obboleeyyan islaamaa warra karaa rabbii tokkichaa qabatee ergaasaa aanteeffatee karaa ergaasaa jabeeffatee akkasumas mu'mintoota aanteeffatee waan biraa irraa walaa'a ta'u rabbiin keenya baraa'a ta'u rabbiin keenya guddaan nu haa taasisu obboleeyyan islaamaa walumaa galatti warra walaa'aa fi waraa'a qabu walaa'aa fi waraa'aa warra qabu rabbiin keenya guddaan nu haa taasisu falaa yumkinu bihaalin أن تجمع محبة الله ورسوله ورسوله ومحبة الكفر وأهله في قلب واحد هم جاءوا نماف جاللت ربي تيفي جاللت إرقاسا أكسما جاللت كفر ما في جاللت ورى كفر ما قلبي نما تقوكي سولي قوامون أبدا الأبدت هم جاءوا دوبا ولا عافي براء يوك أبات مالي nama hordofaa rabbii tokkichaa hordofu nama rabbii tokkichaa qabate nama haqarsaa guuttate hin taatu duuba walaa hattaa fi haalatil ikiraahi linnutq bikalimati lkufri hattan yooni fi waan kana goote malee karaa kufrummaa kalimaa kofii kana yoo jette malee waan goonu kana yoo goote malee si ajjeefnallee jaanii lubbuu kee baasuuf haala dirqamtee jirtu keessattiillee hattan gubbaa keeti si jaa malee arraba keeti si jaa malee keessi kee siin jiu bar jaalalaan keessi kee waan san jaallatte hin jettu bar kufrummaanii fi akkasuma iimaanni walitti hin qabamu jechuu bar falaa yuczaru linsaan fi haalati rida alqalbi yeroonii fi qalbiin kee waan sana jaallatte arrabaan kan jettu taate uzrii takkaillee hin qabdu rabbi biratti uzri gartanii yakka kana duraa baatuun takkaillee hin qabdu taata obboleeyyan islaamaa kanaaf jaallattuu jibbituu keessaa fi gubbaattis mul'ifatteeti rabbii tokkichaa jaalala isaa ibsattee aanaa aantummaa isaa ibsattee ergoolee isaadha aanaa aantummaa isaa ibsattee warra karaa rabbii qabatee jiru warra rabbitti amanee jiru mu'mintoota karaa isaanii jaalala isaanii ibsattee waan biraa hundarraa qulqullooyteeti jiraachuun sirraa barbaachisaa obboleeyyan islaamaa rabbii tokkichaa sodaattamu rabbii tokkichaa gabbartamu waan biraafirraa eeda waan biraa gabbarta waan biraa cinaattiifirraa eeda obboleeyyan islaamaa bakka cabxeen haa yaaftu kan si baasu addunyaattis rabbii tokkichaa qabda aakiraattis rabbii tokkichaa qabda kan hojjettuufis rabbii tokkichaaf wanni inni si uummateef dachii kanarra si kaayateef samii guddaa kana si laaffisee utubaa girtuun malee gasii rarraase dachii bal'aa kanas dhisee bal'isee haala jireenyaa kasii mijeesse kun hunda kasii godhe akka tokkichummaa isaa mirkaneessituuf isa jaallachuun akka gama isaa dhiyaattuuf waan biraa waan waasiin goone waan waasiifis hin goone irraa akka qulqullooftuufi Allah subhanahu wa ta'ala kanaaf amantii kee mul'ifadhu keessaa fi gubbaan ittiis gammadi ittiis booni arraas ittiin jiraadhu boris daran ittiin boonta boris daran ittiin aara galfatta rabbii keenya guddaa karaa bareedaa kanarra nu kaa'e of nu beeksise nu amansiise karaa kanarra nu jiraachise alhamdulillaahi galataa faaruun kan rabbii keenya guddaati obboleeyyan islaamaa فمن والى الله ورسوله والمؤمنين نمن رب انا انتي غدت ارغوليسا اكسماس انا انتي كان غدت ارغاسا نبي الله محمد كان انتفته المان اوفر كان جالچفته اكسما هذا من اوفر كان جالچفته
rahima ofirra kan caalchifate, qabeenya ofirra kan caalchifate, karaasaa kan jabeeffate, karaa rabbii fi karaa ergaasaa waa hundarra akkasuma muumintoota ofitti kan as qabe, muumintoota jaalalaan ofitti kan as dhiyeesse, kan wajji jiraate, gosummaa kan ilaalle, qabeenya kan ilaalle, aangummaallee kan ilaalle, ka akkasii wajji jiraatu walam yatabarraa mina shirkii wal mushrikiin. Kan ammas akkasuma gama biraatiin immoo shirkiin laaqqate mushrikatti wajjiniin shirkii fi mushrikaa wajji waliin laaqqate kan jiraatu ka irraa hin qulqullaawiin iimaanni isaa fayyaa hin ta'u. Arraas boris walam yastaqim islaamuhu islaaminaan isaa qaceeluu diriiruu hin danda'u. Maal ta'uu qaba? Akkuma rabbii tokkichaa aanteeffate sanitti qabeenya ofiirra, lubbuu ofiirra, aanaa aantii ofiirra rabbii tokkichaa caalchifachuu qaba, ergaasaa caalchifachuu qaba, muumintoota caalchifachuu qaba, fe'aanfachuu qaba, waan biraa hundarraa qulqullaa'uu qaba. Billahi kan tastatib bulquru wa yabura ujuhul kasiri jari. Billahi